Abbootiin keenya akaakayyuuwwan keenya wareegamaa turan. Hayila Sillaaseen akaakayyuu keenya wareege. Dargiin abbootii keenya wareege. Warri Mallasii nuyi nu wareegan. Abiyyi immoo har'a ijoollee keenya wareege. Hamboo taraa nutti darban. Bakka hamboo taraa nutti darbe amma nuyi sammuun keenya nu naanna'eera. Ilaali, haadha keessaan dhaladheedha, kana keessaa dhalate mucaan inni ajjeechise, ishii kana keessaa dhalate ilaala. Akaayii nyaanne mucaan kun, abbaan irra hin jiru, obboleessi koo wanta meeqa nagaddee haati kun guddisti. Ilmaan afur guddisti haati kun, garuu haadha faarsa. Maaliif beektota keenya ajjeechisa, dhalattoota keenya ajjeechisa? Jawaar Mahammad yoo taate, Jawaar Mahammad isaan jaala qabsaa'e, ammayyuu nuti Jawaar Mahammad faana jirra. Jaalattus jibbus Jawaar Mahammad faana jirra bakka. Garuu gabaabaatti kana nan dubbadhu, haadha jedhee haadha faarsa, haadha boochisuun mirga hin qabu kun. Sobanii haasa'uun barbaachisaa miti. Wayyaaneen sobduudha, OPDOn sobduudha, soba ishiin nu dadhabsiise waggaa 27 nu fixaa turteetti. Ammas inni guddaan ammayyuu kan sammuun koo naanna'aa jiru kanan dhabe dhabeera. Qeerroo amma kanaa laali, qeerroo kana jalaan ajjeesin bakka. Anaan na ajjeesu. Hantashaaleen jedhama, ila addabaabayii Ambootti na ajjeesan. Qeerroo Amboo garuu bakka nam tokkittiin akkana ajjeefne. Inde innaan dhaga'u ani hin duulle, garuu warri duule meeshaa hadda waraanaatti ijoollee kanatti rasaasni dhukaa. Kana hirreesaa inni goobsate ijoollee kanatti gad lakkise. Ijoolleen immoo iddoo kanatti argitan kun daabboo nyaattee daabboon ishii keessa hin jiru. Gaafa Lammaa Magarsaa too dhagaa daabboo argatte, ijoolleen keenya dhagaa naatu gaafa inni jedhu, namittiin kun sobdee nu ficcisiifti laatan jedhe. Takka duree dhugaa natti fakkaata. Sirriidha, sobanii nu ficcisiisaa jiru. Sobanii ijoollee keenya ficcisiisaa jiru. Ani har'as borus kaleessas Tashaaleen jedhama, durumaanuu isaan wajjin wal falmaatuma jirra. Barbaade addabaabayii kanatti na ajjeesani, mucaa koyyuu ajjeesani, anaan na ajjeesan. Bakka kanan siniin jedha, garuu haadha kana laali, haadha kana keessaa dhalate miti inni haadha isaa faarsu. Madabiidha, dhuguma ishiin madabiidha, waa'ee madabii faarsite dheengadda. Waa'ee seenaa Oromoo miti kan ishiin faarsite, waa'ee madabii faarsite. Ammanuma beekumsi, ammanuma doktorummaan, ammanuma kana sittan hima. Bakka shi kana sitti hima. Jawaar Mahammad, Jawaar Mahammad ilma Oromooti. Sabboontu Oromooti. Lubbuu Oromoo amma kana Jawaar Mahammad keessa jira. Shira ishiin xaxxe sana itti mul'annaan hamma waan hin taane afarsiti. Kanaafu Wayyaaneen afarsituudha. OPDOn afarsituudha. Fidala siif achi jijjiiruudhaan nu gowwoomsu. Oromoon gowwoomsu. Oromoon kaleessas hin gowwoomne, har'as hin gowwoomne. Garuu ani kana nan jedhu, adara hila itti naa hima, adara Antashaalee miti kun jedhama, addabaabee itti naa ajjeesan. Bakka ijoollee kana garuu akkana jalaan tuqne. Otoo hojii koo argu kanan dubbadha, galatoon.